Suuraa mana fakkaata mana seenu. Akkamitti beektaa dhibee dhuftu ija siidhaan dhibee dhufe? Akkamitti sii galuu danda'e naannoo kan yeroo akkamitti ture? Waluma tana kaasee morseen bakka tana dhaabbata. Asumatti mutannee. Aishaa? Kana deema. Sababa jetti kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha. Eid Mubarak jechaa. Bakka si ga'e egaa warra musliimaa hundinuu nagaa qabdanii fayyaadha. Dhiifama gaawwanni isin irraa turee fi naguma qabdanii isin hundinuu ilmaa musliimaa martinuu akka jirtanitti hordoftoota keeji nageenya kiyya qilleensarraan marsee isin haa dhufu akkas egaa as geenya kunoo har'aan tana salaamatumaan isin gaafachuu dhufe. Eekaa hojii irra bobba'uun duratti isin wajjin wal salaamnee wal agarreetiin hojii ajaa'ibaa qabannee isin dhufna boodaani. Akkam isin naga qabdanii fayyaadha. Eegaa warreen nu faarsaa jirtanii fi warreen nu arrabsaa jirtan hundinuu fayyaanni keenya isin jirus warra Itoophiyaa jiru ka biyya alaa jiru hundi keessanuu nagee qabdan. Akkasiiti gaa nagaa qabdanii anillee nagaan qaba alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Har'a viidiyoo ajaa'ibaa takkaan qabadhee isin dhufe gamanumaan nu hordofaan isiniin jaa. Akkasiiti gaayiti dhiiroo akkamii jarri eessarra waliin ga'anii maalirra akka isaan jiranis hin hubannee oolmaan cal jaanii jiranii. Anilleen garas deemuu hin dandeenye. Inshaa Allah yoo rabbi jee boruu fi iftaan keessatti deemeetti ilaala. Kimiyaallee dhaqeen salaama. Abdii fi isiin jawaadee fa'aa akka isaan godhu jiran gaa deemnee walumaan ilaalla inshaa Allah. Akka mara isin nagee qabdanii fayyaadha. Isin silaa akka yaada keessanitti stop. Takkasiiti gaa'ii ani akka kaayyoo kiyyaatti jarallee duraan dhaabbadhaa jee dadhabe beektaa. Isillee isinirraa hin qaba jeetiin obboleettii tiyya. Osoo diinni duubaatti jiru akkaataan itti isii dura qabu hin qabu. Kanaafin karaa isii garagalee qabu illee osumaan danda'uutiin itti dhiise. Ammallee hanga isaan shiyyanii harka kannanitti inumaa hin dhiisu. Innis isillee hin dhiiftu anillee hin dhiisu. Ganaadha nama silaa boodatti hafe hunda qabnee isinii fidu teenya beektaa. Kanumaafuu yoo isin arrabsoo dhaabdanii jaraan dhiisaa isin tun nama gaariidha jettanii kimiyaaf harka kannisiiftanii akka gartee isaan kimiyaaf salaatan yoo ka gootan taate ni dhiifna inshaa Allah. Hangasitti immoo nuu dhiisuun jiru. Keessattuu xiyyeeffannaan guddaan eenyurra dhaabbatanii beektaa caalaa. Hanga caalaa fi furmaateen qabamanitti yaa'iin tun ittuma fufti. Itti fufuullee ta ajaa'ibaa ta akkamii dhufuu taani beektaa? Mush viidiyoo waraabu onlaayinaan hanga saandalii hundaa arraabsifnee akka gartee ijoolleen arsiidhaa fi minaamin olaan hobbo ol godhu jira san gartee hanga akkas goonu takkatti dhiisuuf illee hin jiraannu. Laa'iviidhaan dhuftanii akka gartee isin ijaa teessaniin agartan takkatti. Maaliif isaan kanaaf waa godhuu dandeenyaan asuma baataniituma dubbachuu yookaan ammoo isaanuma kan akka nuti lubbuu ajjeefnu godhuu deemtan malee faayidaa takka isaaniifis hin qabdan. Isaan illee isin abdatanii xarraq xarraq jaan beektaa. Kanaafuu nuu dhiisuus hin jiru isaanii taa'us hin jiru abdii teessa yaa'aa jiranii nagaya lubbuu namaatti hin taphatinaa isin jaa. Eenyu namni nan baanu kuni hordoftoonni mataan keessan. Kanarraa kan ka'e yoo ammoo yaa'ii tana dhaamsina keettan taate kimiyaaf harka kennisiiftanii akka isiif salaatan goonaan waa takka immoo waa irraa dubbannuuf hin qabnu jechuudha. Waan tuynuuf illee hin qabnu. Abdi faa akkanatti gartee quba deemaa akkanatti irra kaa'uu dandeessan. Dhageessee amma immoo gaafni isin iyyuu teessan gaafa gartee furmaateedhaa fi caalaa qabne gartee yeroo sani iyyuu teessan akka ajaa'ibaatti. Kanaafuu isin waan biran jirreef dandeessanii maallaqa ergitaniif yoo gartee nama bittanii fi nama isaanii wajjin lolu yoo gootaniif taate dhuga ani hin beeku san. Sanuu walumaan sarara goona maal sodaa takka hin qabnu intalti akka kiyyaafaan seenaa. Siiriidha mataan sii siirii guddaadha nama gisee bira dhaqe namni akkanumatti qabamee mana sii ol seena. Anuu dirqama maaliif dirqama gartee waan isin hojjettu kana deeggaruun qaba. Waaniin anis hin dhiifamneef sodaan qaba waan ta'eef yoon isiin hojjenne jireenyi kiyyaas hin jiraatu. Obbolummaan tiyyaaf tasiituu ni haqamti jechuu fedheeti. Gabaabdumatti. Kanaafuu isin wanni gootan viidiyoo maraadha akka keenyatti Caalaan, Jawaadeen, Maawardiin, isin Furmaateen kun hundinuu kimiyaa irraa harka kaasaa jaadha viidiyoo waraabaadhaati. Gad lakkisaa akkasitti gartee isaan viidiyoo teessisan laalanii murtee kana ni beekan beektaa. Kanaafuu isin duubaa dhaabbadhaa gaafa isin duubaa dhaabbattan isaanillee ni dhaabbatan nutilleen isaan ni dhiifna nageenyi ni bu'a jechuudha. Yaa'iin amma asirraa deemaa jirtun booda Oromoo guutuu wal geessu waan ta'eef ani dhaamsa gama lamaaniin isinii kanna akka nama tokkootti galatoomaan isiniin jedha. Egaa dhaggeeffadhaa viidiyoo dallaa mucaa kan akka isaan godhu jiran. Hojii caalaatii fi hojii furmaatee meeqa ilaala. Isin tutuu waan gaariitti jira jettanii isin isaan faana horiyaa jirtan. Amma bakka sanuu kan jiru natti hin fakkaatu bara inni. Xaragiin duraanii sana ta'e jira. Waan si harka jiru waan si harka gahee jiru. Ani naafi namaas waliin dhooysisuu hin barbaadu. Naafi namaas waliin ati hanga kanaa qoonqoo leessitti kan ta'u. Leessitti kan haaduu waan jedhu. Maal eessa? Maal eessa? Itti gafne. Dhaabbadhu mucaa dhaabbadhu ati immoo daa'ima dhaabbadhu intala tana jala jennee hangam takka karan. Isaan karaa irraa maqe jenneefis qaama furmaata ta'e nama karaa irraa maqe anis karaa irraa maqee waan silaa garteen dirqama irraa eegamu san qabee osoo hidhaa taa'u jiruu ni qoonqoo dhorkuunis waan taatu haa Rabbiin sun gaafataa malee. Jechuun ati hanga akkuma. Meegaa miskiin akkanatti azzabu jiranii hojiin isaan irra jiran tun hojii bareedduudha. Akkanatti isaan hojii bareedduu irra jiranii jettanii isin nu arrabsaa jirtan. Ilmoo namaa nyaataa dhugaatii malee bedruuma jalatti hidhanii itti marsanii akkanatti harka hudduu duubatti hidhanii lafarra shorreessaa akka malatti azzabu jiran maal jechuu? Yoo taate laal akkan duune akkan jiraanne boo gabbiftee gabaa keetii nurraa dhiisi. Akkan duune akkan jiraanne san malee waan biraa waan itti fanne takka illee hin qabu. Kanaafuu naafi namaas waliin fixxe mana kiyya kana keessatti dhiiga meeqaa gannaqamuu ga'ee harka dhiiga meeqaa harka nama meeqaatiin wal fixuu ga'ee wal ajjeesuu ga'ee. Aishaadha Aishaadha. Aishaa tiyya hoo? Kottu kottu gosa isa bilisi. Harka nama meeqaatiitu mana kana keessatti ilmaan namaa lubbuun ba'uu geesse ilmaan du'aatee lubbuun ba'uu geesse. Gurbaan ati itti kennite san anatti hin kennine isinii fixaa jee karaa ta'e beeku karaa ta'e dhufee mana kana bara. Kan nama tumuu hin dandeessu nama kana dhufee nama tumu. Kasirii fiduus manuma kana fidu. Dhugaa jirtu san lafa kaa'u baannaan anaa fi si wallaala wallaala. Mee wayiin gaafadha Maamman mana kana takkaa gartee ni beektaa? Biyya wayiitti duraan argama deema jira. Takkaa gartee beektaa hin beektu kan naannoo kana. Naannoo tana kana guyyaa Tooruma kana toorri gurbaa itti kennite waan sana. Aha. Mana hin seenne malee. Aha. Mana wayii seenne. Hayyee. Akkasitti kennitee biraa kutte. Amma yoo gurbaan san dhufee Hin kennine. Isaan ittiin kanneen oguu jette gurbaan ittiin kannine kan jedhu taate. Gurbaan dhufee dhugee dhiise yoo ati kan fuudhee si liqimse. Wanta waan nama afaan liqimse. Haa isi liqimsa gurbaan nama liqimsa. Gurbaan mana kana guutuu dhuftee kee. Mufteeti. Isin namaa miti. Nurra amma dubbii kana guutuu si harka qaba. Dhugaa himtee bakka gurbaan akkaataa itti gartee waan jetteen itti kannite bakka kaa'etteen waan ka gartee sheektitiin isin jettee fittee itti kannite sana itti kannite gurbaan kaa itti kannite hin beeku. Fagoo jiru seenna fagoo jiru. Ol seennan siisni liqimsa yoo bare. Jireenya kan seenan. Mana liqimsa isinii qabee harkaan akka baaqaa yoo nagaa dhiiftan ofirraa hin dhorkaan biree baafadhee itti kanneen itti kanneedha. Duraanis itti kannee isin wajjin jiru. Waan dhugaa jirtuun isinii mu jira. Isa dura dhaabbattee isa kanatti hin kanneen jettaa jiru. Ayi maaliif Nama kannite dura dhaabbachuun bar dura dhaabbatee abbaan fedhee ni jira. Jechuun osoo ijaan agartuu akkasitti dura Gurbaa dhaabbattee. kanaa fi sanitti daanii beektaa gurbaan koofiyaa kaayyatee ni qaba oggoon itti kannitu wayii fuularraa ni qaba. Fuula hidhatee jira. Moo fuulli adii dhabee ofii dandeessa. Beekeetu himeeni egaa gurbaa kanaati. Maali yoo maa huccifan? Ni beekta akkanatti wala dhuftanii itti kanniteemi. Kan telefoonaa wal bu'aa men xaqanneetumaan bira kare biraa deeme. Duuba hogguutti kannitu san maali jecha dhimma kam jecha akkam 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 jecha.